Salafa durii keessaa warra Qur'aana qara'uun beekamu nama tokko isinii hima. Akaakayyuu isaa lameenuu intala Habashaatu dahe. Qabrii dheertuu san qotanii osoo qotan akka tasaa akaafaan miila Hamzaa tuqe osoo hin beekin. Waytuma san dhiigni keessaa jige jedhan waggaa 40 qotan. Sahaabaa Rasuulaa keessaa namni 7 lafa dhaabatee gaala gubbaa jaartii dhungata jedhan. Takkaa dhageessanii? Namni 7. San keessaa tokko Hamza. Sahabticha tokko ka malaa'ikaan duumessa fiddee gubbaa qubsiifte dhageessanii beektu? Kurz bin Wabra namni jedhamu sa'aa 24 keessatti Qur'aana yeroo 4 khattama jedhan. Takkaa dhageessanii? Ikhtalafa al-ulamaa, ulamaan Islaamaa gara jecha sagalii irratti wal khilaafan. Yaa sheeka jedheen, yeroo isin waa'ee oorruu, waa'ee roobaa, waan gabayaa nutti haasoftan hirribni nu hin qabu, wayta isin waa'ee Qur'aanaa haasoftan hirribni maa nu qabaa jedheen. Jennaan. Sumayyaa bintu Khayyaat awwalu shahidatin fil Islaam. Sumayyaa beektu? Sumayyaa bintu Khayyaat haadha Ammaariin deesse. Mucaan isiin deesse illee jannata dharra'ee dhageesse. Nama jannanni itti dharra'e yoo dhageesse takka nama jannanni isa hawwe, nama jannata hawwu malee nama jannanni hawwe takka dhageessaniis. Ammaariin namoota afran Nabi Muhammad lafa kaa'an keessaa ishtaqatil jannatu ila arba', jannanni nama afur hawwite jedha Rasuulli Rabbi. San keessaa tokko Ammaar. Garaan Ammaariin baadhate sun Sumayyaan gaafa Abii Jahli miila isii bakka lama hidhee, harka isiillee hidhee waraanuuf itti deeme. Tufi jedhaan Abii Jahli akkana waraana mataa keessa. Jennaa waan jetteen, wanti nu seene lafee fi qaamaa fi morgayan nu makame ka yoo tufan namarraa bahu miti jetteen. Allahu akbar. Sumayyaa bintu Khayyaat. Yoo jismiin kee, morgayni kee, dhiigni kee, lafeen kee guutuun Qur'aanaan wal qabate, osoo qaamallee cicciranii, ibiddattillee si affeelanii, bineensaafillee si affeeranii waan si keessaa bahu miti. Rabbi saahiba Qur'aanaa nu haa taasisu. Haafiza biyyeen hin nyaattu jecha jedhamu tokko jira. Hadiisa Rasuulaatii miti. Haafiza biyyeen hin nyaattuun jecha Rasuulaatii miti. Haafiza Qur'aana haffazee faallaa Qur'aanaa deeme immoo biyyee miti, ibiddi jahannamuu isa nyaata. Hadiisa gaafa kaan malaa'ikaan lama naan deemaa bulti Rasuulli Rabbii, tokko ka Qur'aana qara'ee dagate jedhe. Wal'iyaadu billaah. Namni biyyeen hin nyaanne kan sanada sahiihaa fi waan ulamaan Islaamaa itti walii galeen dhufe anbiyoota. Inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsaada al-anbiyaa. Rabbiin dachi irratti qaama nabiyyii tokko biyyeen takka ciniintee nyaattee qaama isaa fixuu Rabbi dachi irratti haraama godhe jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Garuu karaamatan wa sharafan li ba'di saalihiin, ulfinaa fi kabaja nama gariidhaaf, keessattuu warra akka shuhadaa'aa, akka qaama isaa biyyeen hin nyaanne. Asliin qaama namaa biyyeen nyaachuudha moo nyaachuu dhabuudha? Aslitti wanni aadaan itti walii galamu qaama namaa biyyeen nyaachuu moo nyaachuu dhabuudha? Asliin akkasiimi. Ulamaan Islaamaallee akkasuma jedhan. Haga hadiifni tokko sahiihni isa kana immoo biyyeen hin nyaattu jedhu dhufutti hin fudhannu. Kan dhufe sahiihaan Rasuula Rabbii irraa ka dhufe anbiyoota, warra garii siddiiqtotaa fi shuhada'a garii ka akka fakkeenya qabrii isaanii banamee beekamu, ka akka Anas bin Nadri, ka akka Hamzaa bin Abdul Muttalib gaafa bishaan Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan giddibii warra Madiinaati galche. Giddibii saddu wal Madiina, saddu Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan, haga har'aan diigamne giddibiin sun. Warri Madiinaa dhayxan kiiloomeetirii 30 qofa. Saddu Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan jettanii lookeeshinii yoo itti barreessitan qaxxitaa isin fida. Giddibii sahaabaan hojjatte Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan. Kalaga akka laga Abbaaya fakkaatu kan xiqqaa haa ta'u malee. Sahaaba Rasuula Rabbiitu hojjete. Gaafa giddibii warra Madiinaati galchee bishaan yaasu, bishaan lamatu Waadil Qanaat ka jedhamuu fi Waadil Aqiiq walitti makamee jallisee inni karaa jabala Uhudin baase. Gaara Uhud jidduudhaan baqaysee wayta osoo qotan qabrii Hamzaa fi Anas ibn Nadrii bira dhufan. Amma bishaan kana irraa dabsuuf gara gaaraa harkaa daba biyyee jallisii. Qabrii cabsuuf qabrii Hamzaati. Achii gaafatan sahaabaa. Rakkoon qabu baasaatiin achii jijjiiraa jedhan. Achii qabrii qotuu eegalan qabrii Hamzaa. Erga awwaalame booda qabriin Hamzaa waggaa 40. Gaafa kana wayita qotanii baasan manguddoodha. Akkuma isin beektan Hamzaan manguddoodha. Arriin irraan garagale nama arrii guddaa qaba. Dheeraa namaatillee. Sahabaa Rasuulaa keessaa namni 7 lafa dhaabatee gaala gubbaa jaartii dhungata jedhan. Takkaa dhageessanii? Namni 7. San keessaa tokko Hamza. Hamzaan dheerinaan Nabi Muhammadiin hun caala. Namni haga isaa dheeratu yoo oytanii Ka'abaa xawaafu, ka'batun inda Ka'baa jedha seenaa keessatti. Akka waan Ka'abaan Ka'abaa bira jirtu jedha dheerina irraa Hamzaan. Qabrii dheertuu san qotanii osoo qotan akka tasaa akaafaan miila Hamzaa tuqe osoo hin beekin. Waytuma san dhiigni keessaa jige jedhan waggaa 40 booda. Karaama kamaa qaala Ibnu Taymiyaa rahmatullaahi alayhi. Nama garii Rabbiin bifa kanaan jasada isaa achi keessa tursiisullee jira. Lidaalika wanni kana kaaseefi haafida Qur'aanaa biyyeen hin nyaattuu qofa itti walii galuu osoo hin taane, dura dursoo ibiddi jahannam nu nyaachuu irratti nu nyaachuu dhabu irratti xiyyeeffatuu qabna malee biyyeen nu nyaattee fi nu nyaachuu dhabuun jasadni kun bar jannata hin seenu. Qaamni kun guyyaa qiyaamaa qaamni kun ni jijjiirama. Namni jannata galu hundi isaa amurat areeda hin qabu. Waggaa 33. Dheerinni isaa meetirii 30 yookiin dhundhuma 60. Bal'inatti immoo dhundhuma 6. Rasuulli Rabbi akkas jedhan alayhi salaatu wassalaam. Warri jannata galu hundi akkasi. Qaamni kun kanaafuu qaama kanaa jechuudha ka jannata galu. Wayita kana kaasu dubbii keessa fagaadhee xiyyeeffannaan nu Qur'aana ittiin haffazuu qabnu, Qur'aana ittiin saahiba ta'uu qabnu, biyyeen nu nyaattu yookiin imaama tahuu fi Ramadaana Ramadaana sadarkaan ol fuudhamuu fi ittiin hafarfamuu, warroota ibiddi jahannam ittiin affeelamu keessaa Rabbi najaa nu haa baasu nama sadi jedhan Rasuulli. Thalaasatun tusa'aru annaaru bihim keessaa tokko qaari, nama Qur'aana qara'e. Warra Qur'aana qara'e jala warri kitaaba qara'e illee gala. Yuqaalu hal amilta bimaa amilta, waan qaraate kana maal itti hojjattu itti jedhanii, yaa Rabbi, ta'allamtu, siif jecha qara'ee, siif jecha itti hojjedhe jennaan, kadhabta, kijibde jedhanii. Qara'ta innamaa liyuqaala laka qaari, namni kun nama beekaadha, qaraatii danda'a, Qur'aana beeka haa jedhanii jechootuma namni afaan keessa si faarsuuf qaraate waan ta'eef, khuduuhu, fuudhaa jedha Rabbi, fuudhaa lafarra harkisaa jahannamitti darba, hin kijibda. Faqad qiila, faqad qiila jechuun argattee jirta waan barbaadde laman jiru. وعزتي وجلالي لا أجمع لعبدي نعمتين إن ضيقت عليه في الدنيا وسعت عليه في الآخرة. حديث القدس keessatti Rabbi maal jedhe? Ani jabeennaa fi ulfina kiyya, guddina kiyyatti kakadhe, nama tokkorratti gammachuu biyya lamaa walitti hin qabu. Yoo duniyatti isa cinqe aakiratti jalaa bana jedhe Rabbi. Erga duniyaa gubbatti faaruu namaa barbaacha qaraatee haffasdee jette, faaruu namaa san guurattee waan jirtuuf mindaa duniyaa gubba fixxee lama hin qabdu. قد أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا, waan sila asis sooratuuf deemtan, waan asin nyaachuu deemtan duniyaa gubbatti fixxanii har'a duniyaarraa humaan qabde, aakiratti humaan qabdan, gara jahannam deema. Warra jahannamitti hin affeeramu keessaa warra san Rabbi nun taasisin. Salafni durii, Imaamu Nawawii rahmatullahi alayhi kitaaba isaa Al-Adhkaar keessatti, Kurz bin Wabra namni jedhamu sa'aa 24 keessatti Quraana yeroo afur kattama jedhan. Takka dhageessanii? اختلف العلماء, ulamaan Islaamaa gara jecha sagalii irratti wal khilaafan. Qur'aanni baatii lama lamatti kattamamuu qabamu, baatii tokko tokko kattamamuu qabamu, 15dhaan kattamamuu qabamu, 10 guyyaa 10tti kattamamuu qabamu, irra namni Qur'aana sirritti qara'uu danda'u, waan isa keessa jiru xiinxallaa qara'ee bilchina isaa hubachuu danda'u hagamitti yoo qara'ee fixe, hikmaa isaatii fi hukmi isaallee bilchinaan xiinxalla irratti ulamaan Islaamaa wanni itti erkisan hedduun haga بقوة نشاط الرجل وبقوة حفظه, haga dandeettii hifzii isaatii fi haga collummaa fi gammachuu itti qabuu fi dandeettii itti qabuu murtaa'a jedhan. إلا ابن رجب رحمة الله عليه, لطائف المعارف keessatti Ibn Rajab al-Hanbali رحمة الله عليه iddoo fi yeroodhaan wal dhaba jedhan. Yeroo hunda Qur'aana guyyaa lama lamaan takka takkaan kattamuu irra, yoo akka iddoo Makkatal Mukarramaa bakka ajriin dachaa itti deebitu, iddoo yeroo akka Ramadaanaa yookiin immoo ashru Dilhijjaa keessa kattamani, yoo baay'isanii kattamanii rakkoo qabu jedhan رحمة الله عليه. Fakkeenya amma Kurzu bin Wabra, Uthmaan bin Affaan awwala sahabaa keessaa namni akkaan Qur'aana Rabbii qara'u jedhan Uthmaan bin Affaan, manguddoo waggaa 84 duniyaa irraa deebi'e, manguddoo shahiidul Qur'aani jedhama seenatti illee. Uthmaan bin Affaan رضي الله عنه وأرضاه waan jedhu wayta Qur'aana faarsu: لو طهرت قلوبكم, osoo keessi keessan kun qulqulluu tahe, ما شبعتم من كلام ربكم, silaa Qur'aana kana dhuydanii hin quuftan jedhe. Maaltu nu dhaamsine wayta Qur'aana irraa haasawan, wayta Qur'aanni qara'u? Maaltu nu raffise jechuudha? Huwa sakaa jechuu kun. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Qoshaashaan, baktiin, baakteeriyaan, jarmiin, vaayirasiin hundi qoma kanarra wal gahe, ka ijaan seenu, ka gurraan seenu, ka harkaan seenu, ka miilaan seenu, ka afaaniin seenu, kulliin isaa qalbii kanarra wal gahee tuulamee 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 akka nuurri Qur'aana qaxxaamuree seenuu hin dandeenye nu godhe. Osoo keessi keessan kun qulqullaa'e. Osoo keessi keessan kun bareedee lalisee, maa shabi'tum min kalaami rabbikum, silaa haasawa Rabbii keessanii quuftan jedhe. Alhasan bin Khaalid rahmatullahi alayhi namni wahii gaafatee, yaa sheeka jedheen, yeroo isin waa'ee oorruu, waa'ee roobaa, waan gabayaa nutti haasoftan hirribni nun qabu, wayta isin waa'ee Qur'aanaa haasoftan hirribni maa nu qabaa jedheen. Jennaan, isintu qafoon keessan muslima malee keessi keessan waan biraa waan ta'eef jedhe. Qafotu muslima. Qafotu nama Rabbitti amane fakkaata malee keessi keessan waan biraati jedhe. Aalimni tokko waan jedhe, mee hoo Usmaan halkan dalagu Ka'baa biratti ilaala jedhee halkan tokko dhukadhee ka'e jedhe. Usmaan salaata ishaa'ii salaatee huccuu isaa akkana marate. Akka namni tokko isa hin beeyne bara. Akkanatti maratee akka namni tokko Usmaan ta'uu hin beeyne. Dhukatee Ka'baa bira dhufee ummatuma keessa deemee Hijrii bira wayita kalaa'u raka'aa lama raka'aatti salaata seene. Sa'aatiin kun ishaa'ii booda akkuma ishaa'ii irraa salaata. Akka ishaa'ii Allahu Akbar jedhee itti seenee Qur'aana qara'uu eegale. Wallaahi anillee leeylii salaataa Qur'aana qara'aa taa'aa deemaa ija kiyya kanaan osoo argu jedhe, bisanadin sahiih, osoo raka'aa takka gad hin jedhin wayta subhiin kalaahe sujuuda bu'e jedhe. Edaa Qur'aana guutuu khattame jedhan dhaabata takkatti. Qur'aana guutuu min awwalihi ilaa aakhirihi, haga dhumaatti Qur'aana guutuu khattamee booda sujuuda bu'e. Witrii takka salaate jedhan. Radiyallahu anhu wa ardaah. Jaartiin isaa ta gaafa isa mana itti seenanii ajjeesan Usmaaniin, wayta Usmaanii morma irraa dhahuuf billaa itti gadhiisan, sayfii qabde jaartiin Usmaan. Sayfii harkaa wayta butu namtichi quba isii shanan achumatti irraa cire. Inni immoo Qur'aana qara'a banatee Qur'aana irratti akka du'een beektanii, Usmaan shahiidul Qur'aan. Osoo inni akkana gad jedhu morma isaa achumatti irraa dhaha. Namni irraa dhahuuf dhufe kun illee maqaan muslimuma naaf jedhee, namni tokko sahabaa Rasuula Rabbii namni tokko dhiiga kiyyaaf jedhee wal hin lolin, harki kiyyallee muslima tokko dhiiga tokko hin buusin jedhee harka of qabe. Osoo danda'u goota abbaa humnaa ka jismii guutuu ta'uu isaa taarikni dirree lolaa isa beektu, ka fardi isa beeku, gootummaa fi humna taarika san qabu, harki kiyya dhiiga nama muslimaa tokko jiisee Rabbiin bira hin dhaqin jechaaf of qabee morma isaa achitti muran. Mormi isaa wayita muramu dhiigni Quraana faca'ee jedha. Gaafa ganama lafti bariitu xiqqoo rafee jedhan Usmaan. Nabi Muhammadii fi Abaa Bakri manaamaan arge. Isaan duniyaa irraa deeman, Nabi Muhammadii fi Abaa Bakri gaafsan turan. Yaa Usmaan, sabbari, obsi, waan si mudachuu taa'u irratti ati galgala as deemu kana nu biratti faxartaa jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Usmaan bin Affaan Qur'aana irratti shahiidee Qur'aana irratti duniyaa irraa gale. Sahabticha tokko ka malaa'ikaan duumessa fiddee gubbaa qubsiifte dhageessanii beektu. Maqaan isaa Usayd ibn Hudayr. Awrada Muhammad ibn Ismaa'il al-Bukhari fi sahihihi. Gaaf tokko Usayd ibn Hudayri bifinaa'i beytihi gabbahee mana isaa gara alaatiin mana jala taa'a. Wa farasuhu marbuuxun bibeytihi. Fardi hidhamee farda biraan taa'ee kursii kaa'atee Qur'aana qara'a. Osoo inni qara'utti jiru fardi utaale, hin dammaqe fardi. Yaa Rabbi sallim jedhe. Yaa Rabbi farda nagaa naa godhe jedheen, balaa wahii se'e, maal ta'e fardi? Yaa Rabbi sallim. Itti deebi'e Qur'aana ammallee. Osoo inni qara'u jiru ammallee fardi utaale. Yaa Rabbi sallim. Yaa Rabbi sallim jedhe. Osoo akkasitti jiru yoo inni of gubbaan laalu duumessi tokko dhufee gubbaa qubate, duumessi mana isaa qofa Madiinaa keessa. Falammaa asbaha ittajaha ilaa sayyidil khalqi sallallahu aleyhi wa sallam, akkuma lafti bariiteen Nabi Muhammadiin bira qajeele. Yaa Rasuulallah, eda osoo Qur'aana qara'u duumessi dhufee na gubbaa qubate jedheen. Inni immoo sababa fardi dammaqeen malaa'ikaa ta'uu hin beekne, hin dhiise, Qur'aana olee cufee dhiise. Osoo akkasuma itti fuftee silaa malaa'ikaan akkasumatti bultee ganama warri Madiinaa ka hijaabni tokko malaa'ikaa fi nama jidduu hin jirre bareedina malaa'ikaa akkasitti daawwatan jedha Rasuulli. Osoo akkasitti bultee silaa warri Madiinaa guutuun ganama malaa'ikaa daawwatan jedhan samii keessa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhan Ibnu Rajab asitti? Yoo Qur'aana qara'an malaa'ikaan akka dhuftu, malaa'ikaan akka si marsitu, majtama'a qawmun fi beytin min buyuutillaah, ummanni tokko mana Rabbii ta'e tokko keessa wal gahee hin hafu, yatluuna kitaaba Allah, ka kitaaba Rabbii dubbisan, qara'an, wa yatadaarasuunahu beynahum, ka walii qabanii walii dhageeffatan, illaa nazalat alayhim as-sakiina. Sakiinaan, tasgabbiin ilmi namaa har'a dhabe kun isaanirratti buute. Wa ghashiyatuhumul arrahma, rahmanni Rabbii isaanirra dhangala'e. Ulamaa'ni gariin sakiinaa san malaa'ikatti fassaran. Wa dhakarahumullahu fi man indahu. Har'a osoo miidiyaan addunyaa guddichi tokko waa'ee kee har'a hafarse, mootiin addunyaa ka beekamu tokko waa'ee kee har'a dubbate, gammachuu miti, taarika jiruu tee keessatti wanni ati number one, tokkoffaa gootee irraa haasoftu waan sani. Yoo Rabbiin samii keessa si dubbate hoo, gammachuu sitti dhaga'ama? Isinitti dhaga'ama? Hin dhaga'amumi? Gammachuu isinitti hin dhaga'amu jechuudha. Hin dhaga'amu jettan moo? Nama Qur'aana qara'u wal bira taa'ee Rabbitu samii keessatti warra isa bira jirutti haasa'a jedhan. Oduu gammachuu akkanaa takka dhageessanii. Kanaaf saahiba Qur'aanaa, salafni dur qiraa'atan qofaa miti. Qara'uu qofa osoo hin taane, itti hojjetu, wayita Qur'aanni Rabbii qara'amu boohu, imimmaan gadi naqu. Maal jedhe namtichi tokko? Bakka Karbala jedhamutti dukkaana wahii argee jedhe, ka dukkaana dhahamee taa'u. Yoo an keessa ol seenu, manguddoon bareedaan tokko achi keessa taa'a jedhe. Eenyu kun manguddoon jennaan, Huseen ibnu Aliyyi, shabaaba warra jannataa ka Rasuulli Rabbii jedhan san, Huseen Shahiid. Yoo an akkana fuula isaa keessa laalu, Qur'aana qara'a, fuulaa fi areenni isaa kun marti bulluqaa'e jedhe. Imimmaanirraa imimmaan gannaqa. Maalitti jirta yaa Huseen? Maal hojjetaa jirta naan, Qur'aana Rabbii qara'uu deema. Kitaabni lammaffaan na bira jiru kun immoo kitaaba warri Kuufaa barreessee kenne, taatee guddicha seenaa keessa, seenaa hadhaawaa sana, akka itti isa ajjeesan sana. Jarri na ajjeesuuf deeman na fakkaata, yoo jarri na ajjeesan dallansu Rabbiitu na qubatu ta'a. Ilma Rasuula Rabbiiti waan ta'eef. Ijoollee tiyya jedha Rasuulli Rabbii. Gaaf tokko isaanii salaatu jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sujuuda bu'an. Huseeniin kun dhufee duyda Nabi Muhammad gubbaa ol bahe. Duyda Rasuula Rabbii. Nabi Muhammad mucaan duydarra jira. Buusullee haga inni haajaa isaa fixatu jedhanii sujuudumarra turan. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Sallu alayhi sallallahu alayhi wasallam. Sahaabtichi tokko waan Rasuulli du'an sehee salaatuma keessaa ol ka'ee Rasuula laalee gad deebi'e. Rasuulli erga salaama baafatan booda, "Eenyu namni reefu ol ka'ee na laale?" jedhan. Namtichi ka bishaan ta'e kana rifatee, "Ana yaa Rasuulallah" jedhe. "Maa na laalte?" jedhanii. "Yeroo isin akkasa sujuuda keessa turtan, waan wahyii wahii isinii godhame yookiin waan duniyaa irraa deemtan seene. Wahyi illee natti hin godhamne, anillee hin duune. Inna ibnii haadha irtahalani, mucaa kiyya kanatu akka geejjibaa, akka fardaatti duyda kiyya yaabbatee haginni tapha isaa fixatuu jedhee sujuuda keessa ture" jedhan sallallahu alayhi wasallam. Abbaa rahmataa, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Isa santu isaa ajjeesuu deeman, ajjeechaan irra murtaa'ee sababa siyaasaatiif jecha. Ajjeesuuf deeman, Qur'aana Rabbii dukkaana keessa taa'ee ka bara guyyaa muraasa booda duniyaa irraa deemu ta'a. Hussein ibn Ali radiyallahu anhuma. Seenaa jara sanii yoo kaasan, lagni namaan fagaata, gaarreen gurguddaa san gubbaa tarkaanfatu hin jabaata. Salafa durii keessaa warra Qur'aana qara'uun beekamu nama tokko isinii hima. Akaakayyuu isaa lameenuu intala Habashaatu dahe. Inni maqaan isaa Umar ibn Khaxaab ibn Nufayl. Khaxaabii fi Nufayliin dubartii Habashaat dahe. Gara haadha akaakayyoota gara haadhaatiin Habashaat deebi'a jechuudha Umar ibn Khaxaab. Umar gaaf tokko osoo karaa deemu, namtichi wahii taa'ee Qur'aana qara'a. Aayaa maal jettu dhagahe? Inna cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Adaabni Rabbii argamuun shakkii tokko hin qabu. Gaaf inni dhufee namarra qubate, namni namarraa deebisu immoo hin jiru. Aayaa ma jettu tana dhagahe, amanu dhageenyee homaa nutti fakkaachuu diddan jechuudha. Amanu homaa nutti fakkaanne. Umar immoo wayita san boohee, wayita san lafa dhahe jedha. Facaaduuhu fi baytihi shahra. Dhukkubsatee manatti hafee, baatii tokko guutuu ummanni itti deebi'ee isa gaafata jedha. Sababa aayaa dhukkubsatee firaasha irratti hafee. Har'a Quraanni fedhe qaraamee, wanti nu boochisu hin jira, baay'ee qabna waan nu boochisu ka biraa. Waan nu hargufee, mataa nu hargufee imimmaan nu keessaa fixu ka biraa hedduu qabna. Wayita diraamaa, wayita fiilmii, wayita nashiidaa, wayita walaloo ma'anaa hin qabne akka itti boonnuu fi akka godhannu nu beeka. Sadarkaa kana Qur'aana irraa fagaachuun maal nutti fidde beeytaa? Tokkoffa irratti mi'ama salaataa, mi'aa ibaadaa qoma keessaa nu fuute. Lammaffaa, mi'aa obbolummaa lafee dur turte san, lafee dur waliin nu hiitu san nu keessaa caccabsitee, qalbitti warrarra'uu dhiifnee kiisitti warrarra'uu eegalle. Yoo bu'aaf walitti hajamne malee, dhimma diin Rabbiitiif jecha walitti hajamuun hin dhabame. Qur'aana irraa fagaachuu fidee beeki. Baay'ina biliyeena 2.2 addunyaarra jira Islaamni har'a. Ulfinni keenya, Yoo Qur'aana ulfeessinee kabajne qofa keessa akka jiru ragaan, gaafa Qur'aana hanga Qur'aanni keessa keenya sochoosu addunyaa sochoosaa ture. Andalusiin gaafadhaa, waggaa 782 bulche Islaamni. Abbaan xayyaaraa, abbaan keemistirii, abbaan maalii, ka har'a hundee teknoolojii fi saayinsii Islaama ture. Gaafa Qur'aaniin wajjin turu akkas ture. Har'a qurraacii saamunaa uumuu dadhabuun ilma namaatiif, qurraacii saamunaa kulli wanni oomishamuu raashina biyya biroo. Abbaa kaameraa awwal addunyaa tanaa kalaqe Ibnul Haytham, warroota seenaa gurguddaa Ustaaz Ramadaan irraa hasawuu danda'u meeqaatama lafa jira. Garuu adada Qur'aana irraa fagaanne, ulfina irraa illee fagaanne, tokkummaa irraa illee fagaanne, jabeenya irraa illee fagaanne. Duraan yoo baha dhaabatanii nu dubbatan dhihatti urgoofna turre. Dur yoo achi baroonne lafa ji'a tokkotti nu sodaatti haqi. Har'a biliyoonni 2.2 Masjid al-Aqsaa fi Gazzaa bishaan haayilaandii takka fiduu dadhabe. Biliyoonni 2, 2 biliyoonni hin fuudhe Rabbi, hafuura keessaa guure Rabbi. Meeshaa ofii guurata gaafate, meeshaa isaa ofirraa. Qur'aanni kun hablullah, haada Rabbiiti jedha Rasuulli. Xarafuhu, gubbaan isaa gara ol aanu harka Rabbii jira, harki tokko immoo garri gadi aanu harka keessan jira jedha Rasuulli. Haga Qur'aana kanarra raate boolla hunda keessaa baata, boolla hiyyummaa, boolla salphinaa, boolla dhukkubaa. Har'a nagarree akka sihiriin ilma namaa godhaa jiru, falfal budaan. Jismiin jira, har'a namni marti, manni marti dhukkuba. Qur'aanni hin qara'amu, muuziqatu mana keessaa sirba. TikTokii fi YouTubeii waan ma'anaa hin qabnetu mana keessaa nutti. Osoo fuula dhiqanne muuziqaa dhaggeeffata namni, osoo fuula dhiqanne awwala hirribaa ka'e namni akka hirribaa ka'een awwala social media seena. Osoo namni social media keessaa wal argee bar, amma namni garii social mediatti hin deebi'u, nama garii ka coom'aan social media banu jira, osoo social media keessaa namni ka wal argu ta'e. Budaa yoo ilaalte sumatti lixxa. Li'annahu tikfamaa miti qaamni kee. Suuraa Baqaraa namni mana tokko keessa qara'e guyyaa 60 jinniin, sihiriin, falfalli, budaan mana saniin seentu. Guyyaa 60 bara. Suuqii teetitti yoo Quraana suuraa Baqaraa qaraate guyyaa 60 obsii qabdi jechuudha. Suuraa Baqaraa qofa kan daqiiqaa 30, daqiiqaa 40 caala sirraan fudhan. Guddatee sa'a 2, 3 sirraan fudhan haga qaraatii keetii. Konkolaataa kee seentee yoo qaraate, mana hojii kee teettee yoo qaraate, bakka biiroo kee teessee yoo qaraate, mana ilmaan maatiin kee qubatu keessatti yoo qaraate guyyaa 60. Har'a falfalaaf jedhee namni bakki inni hin seenne hin jiru. Falfaltuu fi falfalaa hunda bira deemee sihirii ofirraa hiika jedhee dhukkuba meeqa seene namni. Rasuulli aayaa 11 qofaan sihiriin irraa hiikame gaafa kaan sihiriin itti godhame, sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf dawaan dhukkuba qaamaa Quraana keessa jira. Dawaan dhukkuba qalbii Quraana keessa jira. Dawaan waldhabbii keenyaa Quraana Rabbii keessa jira. Pirojektii guddinaa, karaa dagaaginaa, ulfina addunyaa fi akiraa Quraana Rabbii keessa kaahe Rabbi. Rabbi Quraanaa walitti nu haa deebisu. Hijaaba jidduu keenyaaf jidduu Quraanaa jiru Rabbi nurraa haa kaasu. Har'a booda namni Quraanni itti mi'aahee, isa dhugee, isa nyaatee, isa uffatee, isaan jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Manni keenya mana Quraanaa haa ta'u. Namni keenya nama Quraanaa haa ta'u. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.